Haasabaniinsaaf ergaa baga isiniin gahe kan nu dabarsan kabajamoof jaalatamoo kantiibaa bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Dastaa Bukuluu kabajaadhaan gara waltajjiitti naaf affeertuun. Kabajamtoota manguddoota qeerroo magaalaa Shaashamannee keessummoota guyyaa har'aa sagantaa kanarratti affeeramtanii argamtan duraan dursee baga bara haaraa bara 2011 isin gahe baga geessan anaa dhufu isinin jechuu barbaada. Akkuma beekamu naannoo keenya keessatti waggoota lamaan sadan darban qabsoon jijjiirama guddaa fide geggeeffamaa turee jira. Qabsoo geggeeffamaa tureen injifannoo siyaasaa argannee jirra. Injifannoo siyaasaa arganne kanaan ummanni Oromoo diinagdee keessatti hirmaannaa fi qooda fudhannaan isaa yeroo dheeraadhaaf daangeffamee ture sun karaa ciminnaa fi itti fufiinsa qabuun akka itti deemuu qabu hundumti kenna beeknee aadaan hojii nu qabnu jijjiiramee ummanni Oromoo diinagdeedhaan barri 2011 kun ka diinagdeedhaan itti badhaadhu akkasuma ka tokkummaan keenya itti cimuu fi kan jijjiiramni itti dhufu kan biyyi keenya gara fuulduraatti itti tarkaanfattu akka ta'u hawwii qabu ibsuun barbaada. Nageenya biyya keenya eeggachuu keessattis ummanni keenya akkuma sirna gadaa ittiin bulaa turreerraa wanni nu dhaalle gadaan Oromoodhaa kan nama hammatu gadaan Oromoodhaa kan nama ofitti qabee amboomsee warroomsee kan jiraachisu waan ta'eef akkaataa duudhaa gadaa Oromootiin eenyuun illee odoo ofirraan dhiibiin sabaaf sablammii magaalaa keenya keessa jiru ammannee yeroo kamiyyuu caalaa tokkummaadhaan cimnee kan itti horruu fi kan jijjiirama itti finnu akka ta'u hawwii qabaa. Nageenya magaalaa keenyaatii fi godina Arsii Lixaa eeguudhaaf qaama mootummaa qofa osoo hin ta'in qeerroon murteessaadha. Ummanni guutumaan guututti dhimma nageenyaa irratti nageenya yoo jiraate wanti hundinuu jiraachuu danda'a. Misoomni ka jiraatu nageenya yoo jiraateedha. Kanaaf karaa garaagaraatiin sababa adda addaatiin qaamota nu keessa deemaa walitti nu buusan qaamota ummata keenyaa fi sabaaf sablammoota walitti buusuuf deeman adda durummaadhaan fundura dhaabbannee hundumti keenya akka qabsoof carraa kanaan yaamicha dabarsuu barbaada. Akka carraa ta'ee yeroo torbee sadiin dura magaalaa keenya keessatti rakkoon uumame magaalaa keenyaa fi ummata Oromoo akkasuma jiraattota magaalaa Shaashamanneef godina Arsii Lixaa kan bakka hin buune akka ta'es carraa kanaan ibsuun barbaada. Ayyaanni kun ayyaana milkii kan namni hundi itti badhaadhu waggaan haaraan akka ta'u hawwii qabaa. Ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha.